yooya akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa waliif TV warri hordofaa jirtam tamsaasa kallattii keenya galgala kanaatiin oduuwwan keenya galgala kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga foota oduutiin itti kenna. Ilmaan gadaa kontomaaf daarimuu warri gadaa Gujii yaa'a godaanuun ardaa 17 qaxxaamuree mee bokkootti galee jira. Godina Shawaa Lixaa aanaa'ee jireetti ammoo lagna Awwaash guutuudhaan qonnaan bultoota abbootii warraa 657 hanqee irraa yoo buqqisu maatii 3,156 ammoo rakkoodhaaf saaxileeti jira. Manni maree mirgoota namooma Itoophiyaa ammoo walitti bu'iinsa naannoo Amaaraatti uumame hordofuudhaan tarkaanfiiwwan nageenyaa fudhataman kamuu namoota nagaa irratti akka hin xiyyeeffanne gaafateeti jira. Oduu xiinxalaa guyyaa har'aatiin ammoo sochii middi sooleen warra salqunnamtii saala walfakkaataa Finfinnee keessatti raawwataa jiran balaaleffatu bu'uura godhannee waan qindeeffanne qanna. Oduu kanaaf kabaraa kasinitti himu Amboruu Mashiiti nu waliin tura. Ilmaan gadaa kontomaaf daarimuu warri gadaa Gujii yaa'a godaanuu irratti argamu. Waggoota 8 darran hawaasa kontomaaf daarimuu sirna gadaatiin bulchaa ka turan warri baallii gadaa harmuufaa baallii kennuu fi ardaalee jilaa naannessuun yaa'a godaanaatii jira. Warri gadaa harmuufaa baallii warra gadaa dhallanaa irraa waggootan 8 dura fudhatan leeffatuudhaanii amma baallii warra gadaa roobaleetti dabarsuu fi qachaa qubachuu irratti argamu. Warri gadaa roobalee ammoo waggoota 8 dhufan miseensota gadaa isaanii warra uraagaa hooqquutiif maatti waliin ta'uudhaan ilmaan kontomaaf daarimuu sirna gadaatiin qajeelchuu fi qophee irratti argamu. Uummanni Oromoo akkaatuma ardaa fi teessuma lafa isaatiin jiraatutti aadaa fi duudhaa ifiisaa kan naannoo isaa qorachuun uumama waliin wal simsiisuu isaatiin dandeettii olaanaa horateetii jira. Galmeen seenaa akka agarsiisutti ammoo uummanni Oromoo eega sirna gadaatiin bubbule as waggoota gara 3,000 olii lakkoofsiiseetii jira. Sirni kun dimokiraatawaa ta'uu isaatiin hedduu kaleellifamee jiru yoo ta'u, sirna akkanaa keessatti ammoo humnoonni baallii yookiin ce'umsa aangoo taasisan tasumaayyuu humna hin fayyadamani. Haa ta'uutii garuu fonqolchi aangoo darree mudachuu kan danda'u yoo ta'u, kunis ammoo yoo abbaan gadaa amalootaa fi sirnoota gadaa qaxxaamuree argame qofa karaawwatu ta'a. Sirni fonqolcha aangoo kunis ammoo sirna gadaa Gujii keessatti buttaa jedhama. Taatullee garuu gadaan seerota akkasii qaxxaamure waan hin argamanii fi sirni buttaa kun hawaasa Oromoo Gujii keessatti haga ammaatti sirna gadaa irratti adoo hin raawwatamin jira. Sirna hawaasni Gujii waggoota 592 darbaniif gaggeessuun gadaa 74ffaa haleelee gadaa 75ffaa ijaarrachuu irratti deemu. Kanarratti ammoo warri gadaa harmuufaa qachaa qubachuu irratti argama. Hawaasa kontomaaf daarimuu sirna gadaatiin abbaan gadaa harmuufaa 74ffaa gaggeessaa ka turan abbaa gadaa Jiloo Maannoo yoo ta'an miseensota gadaa isaa uraagaa hokkuutiif maatti waliin ta'uun warra miseensota gadaa baallii roobaleetti aangoo geessuuf jecha ardaa jilaa adda addaa keessatti godaansa raawwachuu irratti argama. Abbaan gadaa Jiloo Maannoo haga ammaatti ardaalee jilaa 17 keessa qaxxaamuruudhaan sirna baallii kennuu keessatti yaa'a godaanuu irratti argama. Warri gadaa harmuufaa ammoo eega sirna yaa'a godaanuu kana waliin ga'aniin duuba ardaa jilaa guddicha me'ee bokkoo godina Gujiibaa keessatti argamutti qachaa qubachuudhaan sirna baallii wal harkaa fuudhiinsa geggeessuudhaaf sirna irratti argamu. Dhaabbileen barnoota olaanoo naannoo Tigraay sababa waraanaatiin waggoota 2 darbanii fi sirna barnootaa keessaa ba'anii turan adeemsa sirna baruu fi barsiisuu idileetti deebi'aatii jiru. Yuuniversiitiiwwan naannoo Tigraay sababa waraanaatiin adeemsa baruu fi barsiisuu dhaabanii turan gara hojii idileetti deebi'uu isaanii ibsameetii jira. Yuuniversiitiin Maqalee barattoota 2,000 fi Raayyaan ammoo barattoota 670 barnoota isaanii addaan kutanii turan barsiisuu eegalu isaa ibsee jira. Haala nageenya uumame bu'uura taasisuudhaan yuuniversiitiiwwan adeemsa baruu fi barsiisuu jalqabuu isaanii itti aanaan pirezidaantii akkaadaamii yuuniversiitii Maqalee Dr. Abdul Qaadir Kadirii fi kan Raayyaa Dr. Naggaa Affaaraan ibsaniiti jiru. Kutaalee sababa waraanaatiin miidhamanii fi bu'uuraalee misoomaa qophii taasisuun adeemsi baruu fi barsiisuu naannoo Tigraay keessatti deebi'ee jalqabuu irratti argama. Lagni Awwaash dambala'ee guutuudhaan abbootii warraa 657 qe'ee isaanirraa buqqisee jira. Godina Shawaa Lixaa aanaa ejereetti lagni Awwaash dambala'ee qonnaan bultoota abbootii warraa gara 657 ta'an kan miseensota maatii 3,156 ta'an qe'ee irraa buqqisuun qabeenya irraa miidhaa dhaqqabsiisuu waajjirri buusaa gonfaa
godina shawalit abek sisezra hawasni godantota anicha balakanan bukan lubbu isani olchuvjecha arkaduwa wanqabatani fi wanyatamu ufatafi meshale qulqullina kasumas ammo bisan ugati qulqullu dabudan rakkacha ka jiranis himanejrom lon isani fi manni okinjre na kasumal ammo marri lon isani akabarbachi susdubatani tijrom bulchin sana ejre tifi wajirbu sa gonofa godina shawalit a ittidiyennan hawasa bukkay gargarufi carraqi tasa jiratanisi bal inrakkinicha isani olta u ibsani tijrom lolan kuni midalla fa hektara dibashani olratti misonfame kan mancase yosau jirenna qonnan bultota gara fuldura arattis yaddo guddawu metizram bulchan ana ejre obbu addunya brun lolan kuni guyota sadandura hawasa kan bukkise ta u himuni biron busa gonofa oromia rakkininja fi debiata tama kennu akka qabus gafatani tijrom yitigafatamtun wajra busa gonofa godina shawalita ade tsahay haylu ammo midamalo lakanati dakqabe olana tawu ibsudani nyatni nama fi belada meshalen qulqullina ufanni halkani fi sharan janjalatti dae fatani jiran akka isam barbaachi susi ibsudani hawasni tumsa barbaachi su akka godufis gafatani tijrom manni mare mirgota namo ma Ethiopia mo litu bu insana no amaratti umme to achuf jecham tarkam fin fudatamu namota walitti bu insake sar kain kan ratta kain tiye fanni gafati tizram lollum nota tikati fi idatto tafanno jawusa jada manjiddutu ummen lubbun namota naga darba jiraachu himati motu maratti diyata ka jiru yotaw nanno amara magala funota salam ke satti alella qillen sara wata be jada meni lubbun namota diddami ja darbe rajechun bbc saganta afan romo fi afan amara gabase tizram manni mari mirgota namo ma Ethiopia ammo ibsa kenneni akka jedetti humnoni nagena motumma zoni lita gojjam magala funota salam am ke satti hagayya torba barakuma lama fudaneshan akala kof sahaba shatti namota naga walitti bu insa kana ke sattir manna hin qamni atu addan hin basin halella rawatame mi dhama da qabsi sera jede tijram nanno amara magalota akka bahar dar gondor shawarubes dabra abrahan lallibalafi magalota bro ke satti lolli hidatto tafanno jawusa jeda manifi humnota motumma federala jiddutti umame ture je qumsa hama kase tizra motumma ni Ethiopia gabasa bbc stae ibsa manamari mirgota namoma kanafi debi kainkenin juru yotaw humnonni amara jawusa jeda man humnan motumma kufi sufi hera motumma leddi gufsocho akajran garu motumma federala aymate tizra diplomatonni ammo humnotin amara wuli galte pretoria tplf motumma federala jiddutti taasfame hujira kain olefi jecha yali taasajru jechun tintala kenura targamu odute netintala guya datnamo dimota e jomar sariti awasa torbandar banke sa Ethiopia ke satti ballinande ma turanke sa tokkom sochi worasal qunnamti sala wal fakkata magala finfinne ke satra wataman ke sa kan ijota irratti tiye fanejra turbanda bareke sallam mileni Ethiopia worri media le awasa gargaraman sochi middisota yokin worasal qunnamti sala wal fakkata rawatani magala finfinne ke satti argamejra jechun de kamsa ka sa turani tijrom ke sattu lamilen sa wasa kala kawra china tay tiktaki gargaraman sochi kana bifa qindawa tayen adde fatun murma turani jirum worri kan ammo duguma sochin fokkisana kasi adafin finne ke satti jiraje chudan rifatu isanitti dagame karamar sale media da wasa bratin kodun ibsata turani jirum hawasni Ethiopia safu fi safe fanna umaf ummama kabaju ode fanno kana yenna dageti rifatun gaddan khagu gamia fezra sochin bukkota yokin worrami disole kana akala ko safaran jota ti nanno baradi bakudani sagal saddeta mota ke sakka jal qabe qorawno wan ake kanijrum wurrukun salota wol fakkato fi wurra sala lamanin dalatan wurra luto tajedaman wolin qindawo dan addunya ratti socci sala wol fakkata babal isuratta kargamanis qoranno ni ake kam akka qorannon pew research center jedamu barafaran jota diddamadiddami lama ke sadarini kanatti basettammo socci wurra bukota yokin socci rabu kota kun bi
biyota Amerika kaba warraka Kanada fi Amerika kesatya kambabal dacha jira chua kekam. Biyon kunin hanga sadarka ga ila sala walfakata eya moti serota tumataniya kajiranus kuran ni chade sejiram. Biyon ni ardi Afrika toko toko fi Asia edun isani ammo. Akka yakkaatti sochii kana fudhachuudhaan wadhaantuu hamaa warra waliin qabachuu irratti argamu. Akka dhaabbanni Pew Research Center jedhamu addeessutti ammoo qorannoon biyyoota 39 keessatti bara 2022 gaggeeffame biyyoota akka Ameerikaa, Kaabaa, Gamtaa Awurooppaa fi Laatiin Ameerikaa keessatti salqunnamtiin saala walfakkaataa kun bal'innaan fudhatama argataa dhufeeti jira. Biyyoonni saboota musliimaa qaban kanneen akka Gamta Arabota, Ardi Afrika fi akkasumas ammo kutaaleen Asia Frasha keessatti ammo sochiin kuni akka yakkaatti fudhatame balaaleffatama jiraachuu addeessu. Ummanni Afrika fi biyyoonni musliimonni baay'inaan jiraatan keessatti ammo salqunnamtiin saala walfakkaataa kun fudhatama dhabuu bira dabaree hanga yakka olaanaattis katabameeti jira. Biyyoonni Afrikaa saharaa gadii keessatti ammoo yoo diqqaate namoota 10 keessaa namoota 9 yakka kana kan mormaan yoo ta'u, biyyoota akka Naayijeeriyaa keessatti 198, Senegal keessatti 96, Gaanaa fi Ugaandaa keessatti 96 fi akkasuma ammoo Keeniyaa keessatti 190 kataan salqunnamtii saala walfakkaataa kana fudhatama dhabsiisaniiti jiru. Biyyoonni hedduun ammoo sochii kanarratti murtii adabbii du'aa hanga kennisiisu. Suutti ejjannoo ka fudhatanii jiran yoo ta'u biyyoonni akka Iraan, Naayijeeriyaa, Saudi Arabiyaa, Somaaliyaa, Yaman, Afgaanistaan, Burunee, Mooritaaniyaa, Paakistaan, Qatar, United Arab Emirates fi Uganda keessatti ammoo adabbii du'aa karaa mana murteetiin haga kennisiisuutti murteen darbeeti jira. Biyyi Afrikaa keessatti baay'ina uummataatiin Naayijeeriyaatti aantee sadarkaa 2ffaa gubbaatti argamtu Itoophiyaan ammoo sochiin salqunnamtii saala walfakkaataa warra dhiiraas ta'ee dubartoota waliin akkasumas ammoo warra salqunnamtii saala walfakkaataatti amana irratti deemsifamu yakka ta'uu murtaa'eeti jira. Gocha akkanaas biyyattii keessatti kan raawwatamu yoo ta'e adabbii hanga waggaa 15tti seera biyyattiitiin kan nama adabsiisu ta'uu ifoomeeti jira. Dhiyoo kana sochiin gadheen kun keessatti babal'ataa rakka jedhamu magaalaan Finfinnee dhaabbilee sochii saala walfakkaataa keessatti raawwatamu kanneen akka hoteelotaa fi mana dhugaatii irratti tarkaanfii fudhachuu eegaltee jirti. Biiroon bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Finfinnee hoteelota, mana nyaataa, manneen keessummootaa fi iddoowwan bashannanaa biroo gocha salqunnamtii saala walfakkaataa keessatti raawwatamu keessatti tarkaanfii fudhachaa jiraachuu ibseeti jira. Waldaan warra middisootaa kana duras Itoophiyaa seenuu fi maloota garaagaraa gargaaramaa turuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u hanga ammaatti utuu hin milkaa'iniifi jira. Bara faranjoota 2019 fuullee jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhalatirraa eegalee waldaan warra middisootaa kun daandii turizimii gargaaramuudhaan daawwannaa fi gara magaalota akka Laallibalaa fi Kaaba Itoophiyaatti maluu fi fedhii akka qabu ibsee turuun isaanii yaadatama. Mormii dhaabbilee amantaa irraa isaan mudateen warri bukkootaa kun Itoophiyaa daawwachuu irraas hafanii ka turan yoo ta'u amma ammoo daandii investimentii haarawaa gargaaramuun hoteela warri bukkootaa yookiin ammoo middisootaa kun itti gargaaramu magaalaa Finfinnee keessa saaqachuu fi sochii irra jiraachuu isaanii lammiileen biyyattii miidiyaalee hawaasaa irratti chaalenjii eegaluun hordofee mootummaan biyyattii tarkaanfii fudhachuu irratti argama. Dhaabbanni warra middisootaa KLGBT Kiwit Plus jedhamu ammoo miseensonni isaa Finfinnee keessa jiraatan haleelamaa jiraachuu karaa xurree marsariitii isaatiin himata dhiyeessee jira. Dhaabbatichi lammiileen Itoophiyaa farra middisootaatiif bukkootaa ta'an marsaa hawaasaa tiktaakii jedhamu fayyadamuun jeequmsa kakaasuun miseensota middisoota isaa biyyattii irratti sodaa uumaa jiraachuu addeessee jira. Sochiin salqunnamtii saala walfakkaataa kunis ammoo biyya baha Afrikaa taate Itoophiyaa keessatti seeraan ala waan jedhamee fi miseensonni kiyya yoo mirga kana gargaaraman haga hidhaa waggaa 15tiin adabamuu akka danda'anis hubadheera jechuun dhaabbanni middisootaa kun akeekeeti jira. Poolisiin magaalaa Finfinnee ammoo sochiin saala walfakkaataa kun akka yakka ta'u akeekuudhaan lammiileen biyyattii sochiin middisootaa kun yoo argame odeeffannoo poolisii magaalichaatiif akka kennanis. Kabajamoo daawwattoota keenyaa oduuwwan keenya galgala kanaa isinitti himaa isin waliin ka ture hanbaruu mashiiti. Waan waliin turtaniif galata guddaa qabduu fayyaa turama.